Eenyu wajji na fuuta? Maaliin na fuuta? Namaan fedheen dhufee si fuudheeti akka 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 akkana bakka jirtu himta. Akkamitti maaliin hima? As batte bakka isiin jirtu naa himuu teessa. Bakka isiin jirtu. Ee. Bakka isiin jirtu baraan si bira dhiise. Saaraa bulu jirta. Bultii si haa jirtu. Saaraa biraa bulu jirta. Naa miti bakka Facaatu. bultii ta'e siite. Facaatu Akka akkaataa itti bultu duraanuu. Us facaatu Seerri daawwatti jirti. wallaaltee san deemte. Inni maal ta'e? Aboo ati ati dhalaa Ati bulti. Amma Ee. na dhageessanii Ee. bakka isiin jirtu isin lachuutu as baasuu qabdan. Eenyu baala? Nuti eessaa as Tana baafna? tun ta bultii siituu Eessaa diidee baafna? facaaftee Ta dhufte. bultii Na xiyyaa facaasuu sin dhufte. galchu ta bultii xiyyaa badan. Waan si Amma galche qabdaa bultii amma xiyyaa. Abdallahi bakka tana gaa laal. Waan takka bultii baate. Awwaan ati. Anamma biyyoon Dhagee. dhufuu qofarraa hin tu. Irraa hin Awwaan haajaa ati. qaba naas. Ati waan si jala laal wal jala kottanii miti. Ati Dhufuudha. baatee isileen si jala baatee miti. Eha. Eessa wal jala baane mee eessa wal jala baane Wal jala nuura jiru kottanii baatee miti. hin jenne isin. Laa harkalma san dhufteemi. Ati harkumaa ati dhufte san isin si jala hin baane galgalma san. Tayyib. Hoggumaa ati dhufte san booda si jala baate. Hayyee. Guyyaan sanuma eegumaa ati dhufte. Bultii tiyya keessa hin galchu. Dhagaye. Tamaam bultii tiyya Facaatu rabbi si facaaseetu as si Bultii fidee tiyya bara. keessa sin naqin fayyaa facaatu feetu haa ta'e. Ta bultii tiyyaa maal si galche? Anaa beekaa miti anaa bulaa miti. Fedhuu Eessa fuudhe bulte? fedhuu ta'a. Maal si galche waa Eessa kiyya bulte? keessa? Eessa bulte? Waa kiyya Maal keessa? si fidee hojii? Bagaan dhufe. Aboo, Bagaan amma dhufe lallabuu sanii. tanaa miti Taas feeruzaa fuudhaa baaftu. bagaan dhufe. Dhagaa lallabuu tanaa Waa. miti feeruzaa baaftu. Maaltu baasayyee? Yoo isiidhaa- Maaltu yoo baasee? isiidhaa- Awaa isin lachuutu as kennitan bakka keessan isin Waan nuti beeknu jaartii ta'e deemi barbaadde nus seegaa jaartii tan ta'e. Nus seegaa jaartii namaa eeguu biyya tana Isin biratti dhiisee deeme baran isin biratti Oojeen maal nu dhiisee bira dhiistaa miti duraan nu bira qofa qabda. deeme. Hin beeknu nuti jaartuma teessanuu harkeetu hin dhageenyani. Akka nama afaan qabutti hin dubbatiniiti. Injee maaltu asuma hojii fide? Jaartii ta'e tana tuu bulfatu wallaalte anaas sii bulcha. Naas yela Ati naa bulchisiin hin jenne maaltu si fidee siin jee bara. Waan fedhees na fide kalaas gaa. Maal narraa barbaadde aree? Wanni narraa barbaaddu maal? Inni maal ta'e kun? Jaartii ta'e tana akka irraa na himaa ta'a. Akkamitti dhalaa Hojii hojii deemnee turraan nuti Waliin Aboo akkamitti dhalaa arsin hojii ol qabdu? Wanta ni Inni caccabsaa gaafatu waliin kana tumuu asitti gaafattu. Waliin nun arsin. Kun maal ta'e horii? Dhalaadhaa hojii kam ol qabdu hoo ati? Waay boobar. Maaliin na dha'uu deemta? Hai. Dhiisni adda naana dhufuu dhiisi. Hai akkam. Duraanuu bultii isaa Ati wallaalee waan isaa irra gallachisee usii- biraa sirtii beeka. Odoo bultii beekte maan gulfatin jaartii ta'e. Summii Usii maal gattee. jaartiin tante. Naa baasee jaartii ta'e summii. Si si. Dheengate sakana. Si baasa. Akka dhabaa keetiin bultii wallaaltee jaartii ta'e Ati summii. akka dhabaa fuuchii facaatee. Akka dhabaa miti laahi. Eerumanii deemuu tun Waan dhufne jirtan. Kabajaan takka hin jirtu nu gubbaachi deema. Oo deem kabajumatee kabajaan maal jirtii Biyyoo miti. qaxxixaa ji. Saboo ati Eessa ati. deeme mi'a Ati kun kamiin sitti raamna kan ati kana Antaan walitti hin caccabsaa'u. Maal na caccabsinaa? Akkam dhalaa Ammaan hojii jettaa leen. Dhalaan bara haadhatee obboleetteeti hin beektu. Laan san wallaalee hin jiru isii tokko. Wallaaltee bikka isii ce'u jirti. Laattuun immoo. Akkam natti himuu barbaada. Natti himuu barbaade. Ansi tumuus sirraan deemu isiin deemu qabdi. Sirra maal Kan deemu. Boombi yoo nama isii lubbuu baasee bara. Nama lubbuu takka hin baafne tun lubbuu lubbuun isii baatee. Ati akkanumatti haasofte malee nama barri isii Ana ammoo haata akkanaa osoo hin naasima. Atummaa qalbii fayyaa sin qabdu gattaa hafuura baafadhu. Fayyaatti atuu sin Hafuura qabdu. baafadhu sin Aboo ati dhageeffadhu yaa'ii nu haa Qalbii fayyaa Hin taa'u. Maal hin ta'e? Isaan irraa ta'an namaan irraa badee baruu. Akkam taate? Namni Akka- sirraa badu duuba Ati natti hin dubbatin. Ati Aboo ati biyyoon intala irraa natti hin dubbatin. Isiin natti dubbachuu hin qabdu. Atis Ati dubbachuu natti qabdu. dubbatin. Itti dubbachuu hin qabdu. Isiitti dubbachuun qaba hidhuun qaba cafaquun qaba. Waan takka godhuu hin dandeessu ati. Yoon isiin cafaqin numa laaltu Ati dhageeffadhu tanaas maraachitee taanis maraachuu deema. Tam taan maraachine taan ifiin maraattee hoo. Taan maraachitee hojjettee. Ifiin maraatte tunis maraattuu deddeemtu. Boo ati Ani maraataa maraattuu namni miti. Ati deddeemtu dhaaban. Atummaan maraata. Wanni Deddeemtu deddeemtu maraattuu nama sammuu hin qabne barate. Atummaan yoo maraataa Maraatu maraatee jaartii dhatillee Amma maraatee ija saanaa sirraa jedhee Si galee? Ati tu Yaa ati taayi. tu deemi maraatee Taayi harka jaartii hin kee Aboo maraatee raachii deemiin saanaa immoo. baatee natti afaan bantan. Amma isin asii isin bultan ji hottu Ni bulli ni bullaan mina gallakkisee. Haboo maaloo? Yaa Rabbi kiyya Abdullah gadhiise. Hottu njee gabbai. Wanni takka hin jirtu wanti mataa keetii irra barbaadu yaana. Mataa maal irra barbaaddan? Wanni sirra barbaannu. Eh? Wanni sirra barbaannu feeruusaa siitu ilaa ammaatti jechuudha. Eega eega ijoollee galchitee dhufte asitti siitu isii hisaaba maraatuu keessa naqu jira. Amma maaliin hin maraacheen fakkeenyaaf waan takkitti himee sababa tokko. Marra takka intala takka fuute jedhan. Intala tamiin fuudhe? Urjii moo urjii fuudhee hiike? Fuutee maaliif hiite? Fuudhee hiike waliin galle naa wajji jiraachuu hin dandeenyu naaf isiin. Siif isii? Ee naaf isii wajji jiraachuu hin dandeenyu. Isiis gaa maraachite dha. Isiin maraachine urjii fuudheetiin hiike. Ati dhibdee kee diina tanan gartu taanis. Dhibdee tiyya maal mee fakkeenyaaf maal? Taa'ii Na wajji wal- jiraachuu yoo feete na wajji jiraadhuu naan jette Feyruzaan. Tole jeetiin urjiilleen taa'uu diddee asitti anaa fi nuumaaf mana nuumaafitti nu tumuu kaanaan Ol kaatee nu cafaqoo kanaan ni hiikamta atis mana keetii galii garuu asii miti bakka itti hiikamtu jee Feyruzaan ana qabattamoo urjiidhaa naan jette. Ati dogoggorri maati qabdu. Sumaadha ilmaanii wayya jeetiin isii dhiisee nu nagaa deebi Feyruzaan dubbii deebite. Isiin amma fakkeenyaaf isiinii wal ta'uu dadhabdanii adda yaatan. Nuti wal ta'uu dadhabne waliin. Tanaas wal dadhabdanii. Tanaas wal dadhabnus haa lubbuu ifaaftu summii dhuydus jee. Kalaas erga fakkeenyaaf yoo isiin fakkeenyaaf kan hin banne taate erga ati dhufte asii kutte akka beektu. Isin ka lubbuu baraaruu tattaa'u jirtan akkamitti isin biraa badde isin. Nuti bari isaa jaarsummaa hojii jiraachuudhaaf miti. Mana tokko gallee. Akka akkasii beektaa? Isaa obbolummaa wallaanutti jirtani. Obbolummaa wallaanu jira. Wallaanu jirtan Isiin ayya nu namni wallaanu jiru ka dhukkubsatu Isiin nu dhiisee kutte. akkamitti isin biraa bahee kute. Isiin nu dhiisee kute. Isiin akkam Si baasee- yeroo tam isin dhiiftee isin biraa Si kutte. baasee Isii kutte. akkam kutte. Si baasee kute. An akkamittiin baase isin biraa Erga ati ittiin dhuftee dhiisee kutte. deemeen. Erga ati Ergaan an dhufee ana qaamaan agarraan isiin kutte jechuudha. Eh, Haa. akkas. Ana agarraan isiin kutte. Akka isa maaltu si gale maali? Maaltu na gala atuu maaltu sii gala? Sittiin immoo jira barra. Maal natti himta mee maal natti himta isin biratti mana kana dhiise mana kiyya kaniin itti dhiise. Hojii teessanii sitti immoo jira haa. Hojii teenye mee maal natti himtan? Tana gaa hojii An urjii keetiin jiraan siin jee. Urjiidhaa fi urjiis maraachitee biraa deemte. Isiillee- Urjii maraachee biraan deemne urjiin ifiif maraattee ol Isiin kaatee nu amma- tulte Urjii- manguddo. Laal, dhaga'i. Atuu hiikamte ati ati afaan Biraa qabdu baatee dubbatiin ammaas siin jee. biraa Isiis miidiyaa wajjin isra fuudhuudhaan ammaas nama deddeemu jirta. Baalagummaatee tanaatu isii mijiyoon ilmoo namaa Ta deddeemuu shari'aan afur eeyyamti sun Shari'aan dalagaa afur teessaniimi eeyyamtu. sun isiniis hin laallattu. Kana shari'aan afur eegaa eeyyamte gaa ammallee na jirti dhalaan tabajja dhiisii deemii fuudhu. Tabajja amma lubbuu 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 bara ati immaa isiinlee na akka feete taasisu ati ganda wajjin galuu teenya. Eeyyee. Gizee galtee isitti qabamta. Abbootiin An eenyu bakka dhiifte isaan naan irra Abdullaahi barbaadedha. deemnaan Jaarsaa jee quba qabanii Ati amma dhageeffadhu naa siima. Gabaabumatti Isuma wanti isiin gaafadhu. jira. Isiidhaas Feeruzaas si ka ammaan tanaas dhufee asii kuchiisee maraacha kuchiise si ka barbaadus an sirratti hin dabalata siitaa malee kanatti as kennita dhuftee na gaafachuu jirtu. An akka ati mana kana dhufeetti mana kana jira hoo. Akka kan mana kana dhufte mana kana jirta isiin si bira jiraachuu qabdi. Isii wallaanuu dhuftee miti ree. Isiin Kutta tasumii kana didde isiin- lubbuu baraaruu dhuftee miti. Akka isiin kutte hin beektu ati. Sitti himee guyyaa san dhuftee. Akka isiin kutte. Eh? An bakka itti kutteen beekaa isiin akka qajeelche. Maan barbaadire? An barbaadee dhabeetiin isin gaafachuu jira miti. Isin biratti mana kana dhiisee isin hin jee. Mana kana deebitee jette moo fidaa fidaa jette? An baaseen kunneen bari isin bira. Si baasee kuteen? Irra deebimee yaadadhu sammuu ta'e Si gargar. baasee kuteene. Akkamittiin baasee kuteen? Akkitti baaste moo? Ah. Si duraa takkaa kun ta'e yaa si duraa mana kana Isa duraa takkaa Feyruzaan manaa hin deemne. Isaa dhufee baasee. Aboo baalagummaa Ana- keeti tun hundinuu. Ana Baalagummaa baalageen keeti jiru. ati wasaka. Wallahi ati wasaka. Wasakummaa teetu fi ilmoo namaa jechuun mana kana summii didee nuti kan akka lubbuu isii anaa jirtu lubbuu isii baraaree mucaa kanallee fi yaamee jechuudha. Sababa Dawwalee dhugaa barbaadee waan hin kana danda'u. hundallee nuti Mucaa- galata si bira dhabneeti dheengatte tamaa Mucaa si galee kam- asirra kam warra yaamte? si jalaa si Kam galee yaamte? baga badde kunoo haa badduu Ati mi'a nama haa fayyaduu beekuu miti bara. Asii atiitu Ati jireenya keetuu diidee dhuftee na diiguu dhuftee. silaa diidee silaa diidee naamusaan teessa yeroo Amma wayii. dubbii dhalaatillee dhaggeeffatin anaaf ati immoo bakka takka waliin galuu ta'in. Waliin Yaa. isaa Takka waliin galu. keessatti. Dubbii dhalaa Mooraa dhaggeeffatin keessatti. aduu akkatti bulchitu wallaaltee diidee jirta. Dhagee annaabeeti karamma jirtu kanatti bakka takkatti nu galchin. Bakka takka galuu hin teenyu akkanatti. Akka Lafarraa akkamma wal jirtu galchina kana malee. akkamma jirtu kana Lafarraa wal galchina asumatti osoo osoo nama gurguddatti hin ta'in. Dhageeffadhu amma sii feene malee. Si baasee kuteenis. Si birattiin dhiisee Si kuteenis. baasee kuteenis. Si birattiin dhiisee kuteen. Siis kan hin gaafadhummaa. Maal irraa gaafatta? Anu haati si gaafataa'u. Isin lama an mana kanaan jira ergasii as. Mana kana jiraattu isii eeguuf Si wallaanuu kuteenis- dhuftee meertallaayi. Ka kuteenis si. Akkamittiin Ka kuteen? sumni obaasee si. Ka waamee Ka sumni akka obaasee si. Amma garagale asii. Amma si qasbatti kan hin gaafadhu kan hin akkana rarraasee fuudhee. Seetiin deeme siin gaafadhaa. Si kuchiisee. An fuudheetiin kuteen si bira. Akka Ragaan inni qabdaamee mana kakatta. Summii sobaastee. Ni kakattaa akkaan Summii summii sobaastee obaasee. guyyaa ati dhufte yogguu kaatee kutte. Ati ni kakattaa hin jekkaan summii obaasee akkaan si bira fuudhee kuteen. Ani Ee sababa Eh, keeti tun an hundinuu. dhuftee Feesa ati dhalaa Sababa sheexaan dhalaan keeti sheexaan sababa seenne. keeti sababa Ati keeti. sheexaanummaan Yaa wayna dadhabbii ati si sababa keeti. Dalagaalee tun hundinuu. Bartuun dalagaa Nama biyya biraa tokko hin taatus jiru. taateen taate Odoo taateen. sila arraan tana Amma jaartuma akka lubbuudhaaf jaalattee gaafachuu kanatti jira. afaan bantuuf kana Hmm. duraan jechuudha guyyaan isin as baktiitee akkasii acheeftu sani. Takkaa kan hin gaafatin oolee Ati isa karaa wajjin haasa'in. Ka isiin Lakki summii isin namni gaafa abbaan jaartii sana fedhe akkasii baktiitee guyyaa abbaan dhiyoo sana acheeftu hiyyatee tana akkasii garte maaliif dhuftee Maan ol qabattee si tana maan haadhima maan baktiilee geeffatin maan baktiilee maa lubbuun keessaan lubbuun baane. akkamiin nu Ati Ati machi gaafattare? deemtee yoo summii ta'e Arraa afaan kamiin nu dantaa gaafatte? teetiif ejjette. Afaan Arraa kiyyaanin afaan si kamiin nu gaafadhe. gaafatte? Kiyyaanin si gaafadhe. Nama kalee haaduutu jettee isii bira dantaan dhabde san arraa nu Haaduutu gaafatte? wanni hin jeefan maaliif dhuydiidha malee Hayyee. haaduutu haa dabartu. Maaliif Ati dhuydi? isii Akkana ati Maaliif dhagamoo dhuydi? San isii yaadne ati. baaftamoo Si galee? Feeruzaa bakka jirtu baaftamoo isii hojii haasofte. An isiis qaluu takka jiru. Ammaa laqalta jirtu kan qalanii. Tan qaqqaltee kun oddechuu guttee Naqaluu jirtu. taanaan naqalaa gaa maalirra naqaltammeen. Maal ati Ammiyyoo hoo maal isin nu biratti hin dhiisee nu nu kannatte Amma harisa nu Feeruzaa godhatte si biratti nuuf hin kafaltee mana kana nu keesse. Nuuf Nu- kafaltee nu nu kafaltee nu Maaltu keesse. maaltu bira si fidee oole? Waan fedhee bira jaalalli teenya bira dhufne jaalalli teenya bira Yaada dhufne si maaliitu galee bira si fideeti? waan fedhee bira na fide. Maaltu Tadhu achumaa jaaladhe, kaasee si fide? tadhu yaada biraan na fida, ta yaadaa na fide, Yaada kamtu si silleen fide? naqu Yaada silleen galchu harmannummaatti abadan. yaaduuti si fide. Si galee Ati maaltu harmannummaa yaadu? yaadda. Aboo isii wajjin haasa'ini. Duba si wajjin haasa'atii Ati nu akka ashaara dhalaatii jedhee akka yaadu jaartii akkamitti jaartii godhan? taa'aa Ati dhiisee akka harmannummaa dhiiraatti dhiisee taan ala Si deemu. akka dhiiraa yaadu jira. An akka dhiiraatti yaadnaan Ati isin wasa biratti haa hin wasa. Ati dhiisee akka si fide. dhiiraatti yaadu dhabuu kee nama meeqa fuutee hundi si jalaa diigamuu Taniin maal fedhe fuudhu anaaf fuudhe malee isin Lakki wajjin dheenyatti fuudhe. Amma halkan laal akka isii baktitee isii tana baasta. hayyaa kuma si geessaan jenneen hin qaanfattu. Isin na baasisiiftan siif eenyuun na baasisaan siin jeeman. Abbaa fedhee hojii si baay'ise. Abbaa fedhe eenyu fa'aa wajjin? Maaliin si ibsise? Maaliin na baasisiiftame akkamitti? Maaliin si baasifte? An si biratti hin dhiisee Summii deema. obaaftee fuutee kuttee. Summii ani hin obaafne ifiif dhuyde. Halkan ati dhufte kuttee. Halkan an dhufe kutte. Eh. Halkan an dhufe yoo kutte. Si jala kuttee Anaaf si fuudhee fuudhee kuteeni kuttee. jechuudha. Eh. Egaa Ani si isin fuudhee biratti kuttee. dhiisee kutuu ragaan itti qabaate ragaa itti ni qabda akka anan kuteen. Ani moo. Eh. Ani akka isummaanuu si jala baatee kuttee ani bifuu ragaan qaba. Ragaa qabaattu fidi mee ragaa qabdu sun. Ragaa qabaatu. Eenyu faadha? Eenyu faadha? Isii qofa hin jinga waan hin sii murra. Ana Ati takka. hoo? Ati maal Takka. qabda? Ati eenyu ati maal qabda? Ani bara akka si si ati si jala amma hogguu sana ati Lakki dhuftee ma kuttee ajaa'ibumaatti atuu ni hojii. beekta akka atuu beektu. An dhufee kutuu malee isiin na jala kutuu quban qabu. Isin immoo akkana jala kuttee quba qabdan. Beekaa gadhiiftan. Afaan suutaa Beekaa gadhiiftan an fuudheen kunneen isin biraa ni deemna jee fuudheen kunneen. Aboo jaartii Siiti jabeeffattee nama nutti nagaa afaan dhufe bantaa nutti afaan hin banin. Ati jaartii kiyya jabeeffachuu atuu jaarsa kee jabeeffachuu hin dandeenye. Ba- Dhalaan isin zamana wal kanaa guutuun jabeeffanne akkana akkamiin ammaas. natti as deebi? Guutuun akkana kabajaallee Dhage qabdan. ati laa meeqaa Akkasitti taphni jabeeffan buteettiin. atiitu hin jabeeffatini bara atu Ati tolfadhuuti nu dura maal gaafadhu si bara. Ati teetuu facaaftee dhufte tan Anti yaa